ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ ነው። Wallahi aduwwiin mana kan kee seena. Wallahi dhukkuba mucaa kanaa yoo jaallatte dhukkuba mana kan kee seena, ulaa kan kee, warra kan kee irra seena, ilmoo kan kee irra seena, sirra seena, mana kee beela'a, jiruu kee beela'a, jiruu kee dheebota. Jiruu kan kee mana kiraa qofa ta'a wallahi. Yoo illee mana hin jaarrattu wallahi, yoo gurbaa kanatti sheeratattee, gurbaa kanatti hamtuu yaaddee burjaajessuudhaaf ka jirtu taate, biraan naa ga'a, sagalee koo waraabaati. Maammee, maammee pirezidaantii, maammee, maammee biraan naa ga'a. Namni tokkollee nan dhowwina. Wallahi rabbi si haa qajeelchu gurbaa. Haddarraa kaaftee maqaa Mubaarik dubbannaan, haddarraa kaaftee ajandaa Mubaarik dubbannaan, haddarraa kaaftee Mubaarikin dhiifta taanaan, manni kan kee haa bareedu, alli kan kee haa bareedu, jiruun kan kee haa urgaa'u, jiruun kan kee sitta tolu, warri kan kee haadhaa galfattu, ilmoon kan kee haadhaa galfatu. Hadhaa kaaftee immoo ajandaa taasifattee, gurbaa kana footoo taasifattee gaddeebifta taanaan, jiruun kan kee gada deebi'u, bultiin kan kee haa rakkatu, bultiin kan kee miidiyaarra taa'uu malee alli kan kee, manni kan kee hin quufin. Yoo hadharraa kaaftee immoo ajandaa dhiifta taate, manni kan kee haquuf, jiruun kan kee haquuf, alli kan kee, manni kan kee haa bareedu, namni sitta tolu, sitta urgaa'u, obboleessa kan kee si haa jaallachiisu, bakka obboleessa keetii siif haa kennisiisu. Si biraa kan qabdu maammadee, maammee, gurra kan kee keessa guurii fudhuu dhaggeeffadhu. Wallaahi yoon guyyaa tokko diinii rabbii, yoon guyyaa tokko rabbiin biraa waa qabaadhe, yoon guyyaa tokko saddaqadhe, wallaahi du'aahin kan koo kuni, wallaahi maammee, maamme, wallaahi nyam qabi jennee si qabuu dandeenya. Wallaahi qabi jennee kaabaa rabbitti garagallee wallaahi sararraasuu dandeenya. Wallaahi ulamaa'ii wajjin si qabuu dandeenya. Wallaahi funyoo sitti tolchuu teenya. Abu Yaayaan maal jedhe? Wallaahi Asuud Arabiyaa keessa jiraata. Wallaahi kalee kan koon baasee kennaaf jedhe. Wallaahi bar ulamaa'ii jaallataa bar. Wallaahi rabbi sina jaallatu. Isin kalee keessan baaftanii kennitanii, wallaahi manni keessan haadhaa galfatu. Wallaahi Abu Yaahya, kalee kan kee baaftee Mubaarak Musammaatii kennuudhaaf jettee dubbatte, dhukkubni mana kan kee seenin, aafiyaan mana kan kee seenu, jiruu gaariin mana kan kee seenu, bultii gaariin mana kan kee seenu, ilmii gaarii rabbi siifa kennu. زادك الله علما وفهما وحرصا، بيض الله وجهك، طول الله عمرك. يا ربي قرباك اللي يا ربي كيا يا ربي ورك لي في باسيك النودا في مجاخنا دبته. يا ربي كيا مجاخنا فيسي نقمتشيس. يا ربي عمري سانو ايرسي. يا ربي نقمتشيس. يا ربي كيا مامي، مامي سuma biran jira ammallee, seenoo si biraa qaba. Wallaahi ammallee si biran jira. Wallaahi qalbii kan koo dhukkubsite. Yeroo ati Kaalidiin arrabsitu, yeroo ati Sabboonaa arrabsitu sin dhagahaa jira. Yoo jiraatte hadda yoo qajeeluu didde, sii dhumteetti. Bori du'aa itti fufa. Wallaahi ulamaayii walitti qabadhee markata keessatti du'aa itti fufa. Wallaahi maamme, wallaahi hadda gurbaa kanarraa gattaa'uu baannaan, hadda gurbaa kanarraa ajandaa kana cufuudha baannaan, gaafadhu. Akkaataa irraa qabdu ragaa wajjin naa dhiyeessiiti, 24,000 akka akkaawuntii irra si kaa'a. Si kakachiisee, quraana rabbii si qabsiisee, si kakachiisee, quraana rabbii qabdee naa kakattee, ashaadaa gootee qabdee kakattee, wallaahi 24,000 isin irratti waadaa gala. Wallaahi أقسم بالله ورب الكعبة na kennaaf. Hadhaa na kennaaf, maallaqa akkaawuntii irratti kaa'aaf. Kanaafuu maamme, obboleessi kan kee rakkoo keessa jira. Yeroo yeroo ajandaatii miti. Yeroo yeroo wal qeeqanuu miti. Yeroo obboleessi kan kee du'e taaziyaa bultii sadi teessee imimmaan ofirraa qatta. Wallaahi obboleessa kiyya, obboleessa kan kee du'e. Wallaahi osoo inni jiru obboleessa keetti ajandaan godhin. Ajandaan kun mana kan kee seena. Dhukkubni kun mana kan kee seena. Musiibaan kun mana kan kee seena. Irraa dhaabattu moo hin dhaabattu maamme? Mucaa kanarraa dhaabatta moo hin dhaabattu? Mucaa kanarraa hin dhaabda moo hin dhaabdu? Wallaahi yoo dhaabuu didde, Kaalidii fi Sabboonaa qeeqaa oolte, Mubaarikiin gad deebiftee qeeqaa oolte, wallaahi hadda yoo dhaabuu didde, gurbaan kun yoo kan boritti fufu ta'e, manni isaa hin rakkata, jiruun isaa hin rakkata, ilmoon isaa ni dhukkubsata, warri isaa ni dhukkubsata, adagaan makiinaa isa arga. Wallaahi Maammaddeen Jamaal maal jedhe jedha? Yoo gurbaan kun hin dhaabbanne, borii borii du'aa itti fufna wallaahi. Wallaahi ulamaa'iidhaan wal geenye, wallaahi du'aa itti fufna. Wallaahi warreen ulamaa'ii, warreen ustaadaa, ajjalaa fudhuu gali, hundi keetiyyuu ajjalaa fudhuu gali. Namni 800 wayi. Yaa Rabbi, gurbaa kana nuu fayyisii, nu gammachiisi. Gurbaan kun dhukkubsate, aalii of biraa dhabe, biyya namaatti hafe. Tiruun isaa dhukkubsatte, kaleen isaa dhukkubsatte, warri isaa rakkatte, ilmoon isaa rakkatte. Eessatti dabarsina yaa hawaasa keenya? Meeme mee eessa ergannu? Eessatti wal nuuf dhaanamu? Eessatti meemeen nuufi wal dhaanamu? Gurbaanni kun meemee eessatti meemee riisiitiin nu barraa'e as kenni jedha, irra nuu fuudhaa, nu deema hadara. Warri feemezoonni adda addaa kun, warri aangoo qabdanu, warri qabeenyaa Afrikaa qabdanu, qabeenyaa ni qabna namni. Wallaahi, wallaahi ni jabaanna malee kiisiin keenya maallaqa qaba. Wallaahi ijoolleen durbaa maallaqa qabdi, ijoolleen dhiiraa maallaqa qabdi. Wallaahi namni dhabdan hin jirtanu. Wallaahi 5,000 isinirraa hin ciicannu. Wallaahi 10,000 isinirraa hin ciicannu. Wallaahi 6 miliyoona, 7 miliyoona argannus gurbaa kana ni wal dhaannanna. Wallaahi gurbaa kana wal dhaannannee, gurbaa kana ilaallannee, gurbaa kana hakkamannee, yoo innillee ganda akhiraa gara akhiraa deemu ta'e, wallaahi ilaallannee jirra. Osoo nuti hin ilaallatiniin, osoo nuti seenoon bayiniin, osoo nuti hin akkamatiniin, yoo numirraa mucaan kun kawaa ta'u ta'e, wallaahi hawaasa keenya, warri muslimaa, warri kiristaanaa, wallaahi seenootti amna. Wallaahi, wallaahi imimmaanitti amna. Wallaahi, wallaahi namni Mubaarik Musammaa irratti ammaa kaaftee, hammaa kaaftee viidiyoo isaa tokko argeen jira. Anillee ofii isinii jedhe, isinillee ofii naa jedhaa jedhe. Wallaahi namni hadhaa kaaftee ajandaa isaa irratti kaafte, haga inni fayyutti, haga inni fayyutti yoo mucaa kana irratti ajandaa kaafte, ajandaan rakkinaa mana kan kee seenu, ajandaan dhukkubaa mana kan kee seenu, manni kan kee harakkatu, makiinaan ati deemaa jirtuun haga labbatamu. Yaa Rabbi qajeelchi. Wallaahi namni makiinaa kan kee teessee Mubaarikiin ajandaa godhatte, namni mana kan kee keessa teessee ajandaa godhatte, osoo inni dhukkubsatu, osoo manni isaa, hawaasni isaa dhukkubsatu, osoo onneen isaa kiniina inni nyaatu, osoo inni keeshaan fidee kiniina nyaatu ajandaa irratti godhatte, ajandaan mana kan kee seenu, dhukkubni mana kan kee seenu, bultiin kan kee hayeeqamu, jiruun kan kee hayeeqamu. Awwala Rabbi si haa qajeelchu. Yoo Rabbi si qajeelchuu dide, akka Sheekh Abdurrahmaan, Sheekh Abdusalaam Baalee jedhanu, awwala Rabbi si haa qajeelchu jedhan. Yoo si qajeelchuu dide immoo jedhan, si haa balleessu jedhan, dhabaan mansuuraa si haa godhu. Ijji kan kee hin danda'in, Mubaarikiin ilaaluu hin danda'in, haasaan kan kee sirkaa hafashalaa. Wallaahi yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbi, yoon guyyaa tokko salaatee, guyyaa tokko soomee, guyyaa tokko saddaqadhe, gurbaa kana yaa Rabbi nuu fayyisi. Gurbaa kana libaasa naaf yaa Rabbi itti naa qabi. Yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbi, gurbaa kana hin dandeessa. Yaa Rabbii kiyya, umurii isaa yaa Rabbi nuu dheeressi. Yaa Rabbii kiyya, qalbii isaa dhukkuba keessoo, dhukkuba qalbii, dhukkuba jismii, yaa Rabbi gurbaa kana nuu fayyisi. Yaa Rabbi nuu fayyisi, qalbii keenyaadha nu galfachiisi. Kiristaannii fi Islaamni dhukkubsataafii jira. Warreen Islaamaa fi Kiristaanni dhukkubsataafii jira mucaa kana. Yaa Rabbi nuu fayyisi jedhaa jira. Yaa Rabbi nuu fayyisi jedhaa. Mee namni 800 jirtan kun, yaa Rabbi gurbaa kana nuu fayyisi jedhaa mee qalbii keessan keessa. Maal jechuudha? الدعاء سلاح المؤمنين، الدعاء والعبادة، الدعاء لمن تأمن ولم تيقن. والله، والله du'aa keenya Rabbiin nuu qeebala. Afaan beektuun, afaan Arabiffaatiin kadhu, afaan Oromiffaatiin kadhu, afaan beektuun kadhu. Wallaahi gurbaa kanarraa Rabbiin nuu fuudha. Wallaahi لا شك فيه. Wallaahi gurbaa kana Rabbiin fayyisee qalbii keessa na gammachiisu. Mee Rabbiin qalbii keessa na gammachiisu. Hadhaa qabdanii warri gurbaa kana ajandaa godhattanu, warri suuraa isaatti fayyadamtanu, warri maqaa isaatti fayyadamtanu, Rabbii keessa sodaadhaa. Guyyaa qiyaamaa sodaadhaa. Guyyaa boriitu sodaadhaa. فريق في الجنة وفريق في الجنة وفريق بالسعير. والجنة حق والنار حق. والله namni jannata Rabbii dhugoomsite, namni azaaba Rabbii dhugoomsite, suuraa gurbaa kanaatti hin fayyadamin, suuraa mucaa kanaa gad hin deebisin, maqaa isaatti hin fayyadamin, ajandaa hin godhatin. Haga gurbaan kun fayyummaa isaatti deebi'utti gurbaa kana ajandaa hin godhatin. Rabbii keessa sodaadhu. Wallaahi namni Islaamaa yoo taates, namni Kiristaanaa hundi keessan iyyuu gurbaa kanatti hin fayyadamina, suuraa isaatti hin fayyadamina, ajandaa isaatti hin fayyadamina. Haga inni fayyutti irraa dhaabbadhaa, beebe irraa dhaabbadhaa. Wallaahi, wallaahi nama tokko sodaan qabu an. Wallaahi nama tokko sodaadhu Rabbii kiyya malee. Yaa Rabbii kiyya, gurbaa kana bira dhaabbadhu. Yaa Rabbi, gurbaa kana bira dhaabbadhu. Gurbaa kana, yaa Rabbi kiyya, ol naa fuudhi. Wallaahi, ijoolleen bira dhaabbattan gurbaa kana, Kaalidii fi Sabboonan kan wajjin arrafamtanii, ka wajjin arrafamaa turtan, ijoole, Rabbiin duniyaa gaarii si haa kennu, aafiyaa gaarii Rabbi siif haa kennu. Wallaahi, obboleessa keetiin rakkattee, obboleessa keetiif dhamaatee, obboleessa keetiif boossee, obboleessa keetiin dhukkubsattee arrafamte, Rabbiin koo si biraa dhaabbatu. Wallaahi, wallaahi, namni mucaa kana bira dhaabbatte, Rabbi si biraa dhaabbatu. Namni mucaa kana koomentiidhaan aamin jette, namni share goote, namni like darbatte, namni yaa Rabbi fayyisi jette, qalbiin kan kee siif haa fayyu, sammuun kan kee siif haa fayyu, alli kan kee haa urgaa'u, manni kan kee haa urgaa'u, jiruun kan kee fayyaa siif haa ta'u, addunyaa gaarii Rabbi siif haa kennu, muraada keessan Rabbi sin yaa guutu. Yaa Rabbi, bakkaan naa ga'i. Yaa Rabbi, gurbaa kana naa fayyisi. Gurbaa kana, yaa Rabbi, muraada isaa, yaa Rabbi, naa guuti. Yaa Rabbi, libaasa naafiyaa, yaa Rabbi, itti naa qabi. Nyaata inni nyaatu, yaa Rabbi, dawaa naa godhi. Yaa Rabbi, nyaata inni nyaatu dawaa, yaa Rabbi, naa godhi. Yaa Rabbi, hadhaa qabnee dhukkuba isaa, yaa Rabbi, nu dhageessisin. Yaa Rabbi, gurbaa kana, yaa Rabbi kiyya, ilmottii isaa irratti, tokkittii inni qabu kana irratti, yaa Rabbi, yaa Allah, nasbee isaa, yaa Rabbi, nu eegi. Yaa Rabbi, nasbee isaa, yaa Rabbi, nu baraari. Yaa Rabbi kiyya, aafiyaa isaatti, yaa Rabbi, nu deebisi. Qaama isaa, yaa Rabbi, qaama nagaa, yaa Rabbi, nu godhi. Jismii isaa, yaa Rabbi, jismii nagaa, yaa Rabbi, nu godhi. Gurbaa kana, yaa Rabbi, nu fayyisi. Hin dandeessaa, hin agarta. Yaa Rabbi, gurbaa kana nu fayyisi. Yaa Rabbi, osoo inni jiraa jiru, yaa Rabbi kiyya, osoo inni fayyaa qabu yoo bira dhaabbanne malee, yaa hawaasa keenya, gaafa inni dhukkubsatee ol ka'uu dadhabe, gaafa inni du'e, wallaahi, bira dhaabbachuu waa tokko faayidaa tokko hin qabu. Gaafa inni du'e faarsuun keenya waa tokko faayidaa tokko hin qabu. Wallaahi, Rabbiin isin biraa dhaabbatu. Warreen bira dhaabbachuudhaaf yaada qabdanu, duniyaan kan kee barakaa godhatu, jiruun kan kee barakaa godhatu, gaa'illi kan kee bakka si haa ga'u, muraanni kan kee bakka si haa ga'u, sadarkaa kan kee Rabbiin ol si haa fuudhu. Tokko tokkoon keessanii Rabbiin isin milkeessu. Namni akka keessa jirtanu, tokko tokkoon keessan, نساء ورجالا، بعيدا وقريبا, tokko tokkoon keetiin Rabbiin ala si haa galfachiisu. Muraada kan kee Rabbiin si haa guutu. Jurii gaarii Rabbi sitta kennu, aafiyaa gaarii Rabbi sitta kennu, muraada kan keessa Rabbi sin haa guutu. ربنا ظلمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم لا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا مريدا إلا شفيت، ولا ميتا إلا سترت، يا حي يا قيوم. ربنا إننا نسينا وأخطأنا، غفرانك ربنا قل للذين ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا حليم يا ستار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Boona hundumti keessan, namoonni akka keessa jirtanuu, mubeedha qabee galatoomaa. Sin dhaggeeffataa turre, sa'aatii hedduu akka keessa turre. Ustaata keenya, galatoomaa. Nuti isin adda nu arguu dandeessanii mubee dha jennee yeroo sa'aatii dheeraa arrafamaa turre. Obboleessi yoo nu arrabses wamaa rakkoon hin jiru. Arrabni waa buutee wayin inni wanti inni buusu hin jiru. Nullee arrabsinus, sa'aatiin inni nu arrabsus kan isaan wamaa rakkoon hin jiru. Ummata keenya, ummata kabajamaa fi ummata jaallatamaa. Mubeen Oromoo kutaa 11, kiristaanan jedhu, Islaama jedhu, ija tokkoon laalaa hin beektanii. Namoonni obboleessaaf hedduu buutanii akka feetan laxxanii mana sana keessatti nu arrabsitanuu, osoo nurraa dhaabbattanii baay'ee gaarii natti tola. Ustaasa haa ta'uu, qeesii haa ta'uu, abbaa fedhe ta'e. Gin gaafa mucaan kun bakka tokko ga'ee ka'e nu hundinuu wallaalla. Gan anamma nama arrabsuus hin wallaalle. Namoota nama arna arrabsaaranu, Boonaa kana arrabsaaranu, Abdii Geetaachoo arrabsaaranu, warra mucaa kana guruupiin hin gargaarra jenne, hunda keenya akka nuti dudduubbee deemnu kan nu godhaa jirtanu, wallaahi, dudduubbeetti illee nu deebisuu hin dandeessanu. Warri gargaaruu dandeessan hin gargaartan, warri dadhabdan hin dhiiftanii, giddaajii namni funyaan qabee isinirraa fuudhu wayillee hin jiru. Kan immoo du'aa hin bira dhaabbattanis galatoomaa. Akkuma kanaan achi deemtanii adeemtanii ajandaa nama hin godhatina. Maammeen immoo obboleessa kaleessa sagantaa godhee galatoomu dhiiga buusee ture. Garuu waan kaleessa godhe tokko immoo hadha nama tokkoof jedhee yoo balleesse, ani amma fakkeenyaaf maammee walitti dhufeenya hin qaba. Mubaarak illee akkasii gaafa walaa waggaa dheeraa waliin oolanii rakkootti walitti araarsee. Garuu osoo hin jiru Mubaarik osuma inni birrii irratti ergee maqaa isaatiin birrii ammatti irraa qabaate osoo hin jiru osoo Abdii Geetaachoo jiru ijoollee hedduu ijoolleen keenya nama hedduutu jira kan inni beeku. Nu gaafachuu dhiisee ajandaa kana uummatee obboleessa keenya rakkatee ofii isaatii Kaayiroo keessatti nama dhaqee ilaalu hin qabnu as teenyee miidiyaa irratti afaan banu bichaa maal inni waan dhukkubsataa jiru nu waliin hin haasa'u kunoo yeroo dawwalleef aaduu malee osoo inni dhukkuba kana keessa jiru jecha kanatti gadi ba'ee suuraa isaa laxxafuudhaa fi akkas birriin irraa qaba jedhee itti fayyadamuu fi isa kana wanti dubbatan hin jiru. Ustaaza keenya wannan kana dubbadheef waan isin asirratti maqaa keenya waamtanii galatoomaa minaamin nuun jettanii nuti nu galateeffatanus uummanni Oromoo silas uummanni keenya gaafa namni du'e suuraa nama maxxansee itti fooloo guddifachuuf nama acuudha. So wamaa rakkoon hin jiru kara keenyaan ammallee borillee nuti wanni nu dubbeetti deemnuuf hin jiru kan immoo Mubaarakiin gargaaru anaa fi isin osoo hin taane maammee osoo hin taane Oromoo kutaa 11 kan nama jibbus hin jira kan nama immoo qeequs hin jira kan jaallatullee hin jira hedduun immoo dhugaa yoo dubbanna ta'e kan maammee gargaaru kan mubee gargaaru hedduudha. Namoonni maammee Mubaarakiin jaallatanu tokko lamaa miti. Fakkeenyaaf nama 10 yoo jibbe namni 30 40 mubee kan jaallatu jechuudha. Kanaafi ajandaa kana Mubaaraki itti waa kadhachuuf wanni Mubaarak illee irraa beeku hin jiru gargaarsa kana wanni inni beeku hin jiru na gargaaraa hin jenne sagantaa kana kan uume ijoollee Siiqqoo Mandootiif ijoollee Jimmaatiif Oromoo kutaa 11 Baalee Walloo Wallagga kanaafi kana kan uume Oromoo kutaa 11 guruupii sana kan uume nuti jechuudha. Mubaarik kana keessa quballee hin qabu gadi ba'eellee akka inni immoo waan kana immoo kana caala dhukkubsatullee hin godhinaa dhiisaa hin bareedu kan kanarraaf immoo namoonni wal beeknu miidiyaa kanarratti feemisi jettanii warra ijoollee ishee chufuroon suuraa isaa gadi garagalchite arrabsitu biratti argamtanu qeesiis ta'a beekaas ta'a hayyuus ta'a warroonni mana ijoollee sana galtanii ijoollee wajjin isa arrabsitanu wallaahi rabbii kiyyatti kakadhe an yoon an arraba eega ta'e mucaan kun bakkee ga'e gargaaramee akka wamaa rakkoon hin jiru wal beenna hundi keenya iyyuu nama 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 Mubaarak mana maammee keessa galee nu arrabsaa oole san nan beekaa suuraa waliis fudhanneerra wamaa rakkoon hin jiru sagantaatti qabanna mubee na gargaaramu kana booda walitti deemnaa jechuudha wamaa rakkoon hin jiru. Barakallahu fiikum. Salaamu alaikum Rabbi warahmatullahi sirraa wabarakatuh. jaallatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waan tokko hin dubbatina. Maqaa namaallee hin kaasinaati. Eega mucaa kana fayyifannee kaane, eega mucaa kana wal dhaannannee kaane booda sana dubbadha warra kana hundayyuu. Gaafas ajandaa godhadhaa dubbadha. Kanaafuu osoo mucaan kun bakka hin gahiniin sagantaa isin qabantaniitiyyuu isin jalaa burjaajja. Sagantaa keessan xumuradhaa akkuma mana Mansuuritti walii galtanii hundi keessaniyyuu guyyaa nuu qabaatii guyyaa sanarratti akka ijoollee keenyaatiin ijoollee guutuudhaan deeggarree nuti hammana deeggarreedha jennee adda baafne akkasumatti hundi keenya akka qabnu akka wanti irratti raabsina. Kanaafuyyuu akkana. Kamaammee immoo qarshii isaa yoo ta'e 24,000 moo 23. Ammaan kana akkaawuntii sana argaate quraana rabbii qabee kakatee haa fudhatu. Wallaahi nin kennaafi ana kennaaf. Hammaas akkaawuntii mobaayil baankiidhaan daqiiqaa tokko hin ga'u nan naqaaf irratti jechuudha. Kanaafuu akkasii gabaabsaa kanumaa maqaa isaa hin kaasinaati yoo nuti tokko hin qabu Dhaggeeffadhaa ustaaz. warri salaam Waa walii galla. alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz, maammeen birrii wanti inni illee irraa qabullee hin jiru. Kan irraa qaba jiru immoo anillee sagalee waraabe akkoontii keenya irratti ergee jedhe. Birriin isaa deebi'ee jira. Birriin inni Itoophiyaa keessaa namni galcheef waa'ee kana namoonni as jala jirtan namoonni mubee jaallattan nama hedduudha. Waa'ee birrii mubee deebisu birriin inni 24,000 jedhe sun galeeraaf yoo hin galle jedhe gadi ba'ee amma haasa'u wamaa rakkoon hin jiru. Dhaxxaniin hordofina. Birriin isaa deebi'ee jira. Anu kun asii galchuu jennaan dawwalanii na dhowwane galchineerra xiqqoon galchinii mubeedhaan walitti dhufeenya qabda. Achirra teesse iyyaa turte kan biraa galchuudha. Inni ammas gadi ba'ee yookiin immoo birrii isarraan qabe jedhee iyyaa birrii miti duudee lama hin galchinus asii galchee barbaade riisitii sitti ergina akkati amantutti naan jennaan ishii baroodhaa jedhee dhiise. Hayyee akkasuma ishii rabbi sirraa jaallatu waan kanan kaasinaati hammaa qabaa waan kanallee tokko illee hin kaasinaa. Hayyee galeef jedhaa jirani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.